Akkam jirtu nagaa keessanii. Viidiyoo kanarratti kanan isiniif qabadhee dhufe gaaffii argaa jirtan kanaa kan hojjennu ni ta'a. Ibsaa tiraafikaatidha. Waan akkas akkasitti rarra'ee jira. Kanneen kirriidha jechuudha. Kanneen kirriidha. Asii teenshin 1 jedhee, teenshin 2, as teenshin 3 jedhee, asitti teettaa 1 nuuf kennee, teettaa 2 nuuf kennee, kana malee as weetiin kanaammoo meeqa jedhee 122 niwutoonii jedhee, kana malee teettaa 1 37 jedhee, teettaa 2 53 jedhee, teettaa 2 walqixa 53 digirii jedhee. Amma kan maal barbaadaa jedhee teenshin 1 T1 barbaadi, T2, T3 barbaadi jedhee. Wantichi akka kanattidha kan inni rarra'ee dhaabbatee jiru. Humnoota teenshiniin kun ittiin waan kana yookaan waan wayitii 120 niwutoonii qabu kana baatanii jiranidha kan inni gaafatu jechuudha. Kana furuudhaafi jalqabaa akkuma beekamu firii boodii diyaagiraamiidha kan nuti baafannu. Firii boodii diyaagiraamii kana baasuudhaaf mee jalqabaa teenshin 3 gaditti yeroo ilaallu kanaa ol dhiisnee teenshin 3 gaditti ba'aan kun kallattiidhaan teenshin 3 irra jira. Teenshin 1 fi teenshin 2 immoo walitti qabanii fidanii teenshin 3 kennan jechuudha. Kanaaf iyyuu teenshin 3 argachuudhaaf asumatti asii gadi duwwaa ilaallaa jechuudha. Mee firii boodii diyaagiraamii an ishee kana duwwaa baafan. Asii ibsaan tiraafikichaa kanadha. Asiin maaltu jira? Weeyitii jira. Weeyitii kun nuu kenne 122 niwutoonii yookaan immoo FG force of gravity jechuu dandeenya. Yookaan kun walqixa MG dha. Kan biraan achi olmoo maaltu jira? Teenshin 3 jira. Wanti kun akka kanatti gaafa ilaallu at equilibrium jira jechuudha. Viidiyoo darbe keessatti sirriitti ilaalleerra. At equilibrium jira. Kanaaf iyyuu maal jennee as keessatti? Summation of forces walqixa 0 jenna. Yeroo maali? Yeroo wantoonni at equilibrium jiran. Summation of forces kallattii x irra ta'u, kallattii y irra ta'u 0 dha. Amma forces nuti qabnu kallattii y duwwaa dha. Summation of forces y axis irratti walqixa 0 dha. Yeroo kana summation of forces kallattii y irra jiru immoo maaloo dha? Tension 3 minus weight dha. Walqixa 0 dha jechuudha. Kanaaf iyyuu tension 3 walqixa maal ta'a? Weight dha. Weight immoo 122 niwutoonii dha jechuudha. Yeroo kana gabaabumatti tension 3 keenya arganna jechuudha. Tension 3 keenya 122 niwutoonii arganne karaa salphaa firii boodii diyaagiraamii haalli ishee kanaa gargaaramne jechuudha. Amma immoo teenshin 1 fi teenshin 2 barbaaduudhaaf firii boodii diyaagiraamii guutummaasaa gargaaramna. Mee firii boodii diyaagiraamii guutummaasaa gaafa barbaadnu gaafa hojjennu xy pilaanii asitti kaafanna. Xidha yidha. Asiin akkuma beekamu teenshin 3 qabna. Teenshin 2, teenshin 1. Teenshinoonni kun mee fakkeenyaaf kanarratti hidhamanii jiru jechuudha. Asiiti teettaa 1 qabna. Asii teettaa 2 qabna. Akkuma viidiyoo darbe keessatti ilaalaa turre mee teenshinoota kanaa y fi x komponentiitti gaafa qoonu resolve yeroo goonu walumaa gala asii maaltu jira? T1 x jira. Asii T1 y qabu y qaba. T1 kun egaa x y irratti kan fakkaata. T2s asii maal qaba? T2 x fi T2 y qaba. Resolve yeroo goonu jechuudha. Humna kallattii y irrattis baasaa jira, kallattii x irrattis baasaa jira. Kana lamaanitti qoqqoodanna jechuudha. Asumaan roobni asiin jiruu fi roobni asiin jiru walqixa ta'a. Kuniif kun walqixa ta'a,
kunif kun walqixa ta'a, kunif kun walqixa ta'a. Yeroo kana teettawwaan iddoo kana jirtu, teettawwaan iddoo teettadoo yookaan kofa iddoo kana jiru wajjin walqixa ta'a. Teettaatuun as jiru kofa iddoo kana jiru wajjin walqixa ta'a jechuudha. Teettaatu egaa kana booda kana gargaaramne T1Y fi T1X teettaa kana gargaaramne baasuu dandeenya. Yeroo akkas ilaallu T1Y ni teettaa waanii kanaa fi oppoositiidha. Kanaaf iyyuu T1Y walqixa saayinii fayyadamna jechuudha. T1 sign of theta 1. T1 x no walqixa T1 cos of theta 1 jennaa jechuudha. Akkasumatti kanas yeroo dhufnu teettaatuun kuni teettaatu waayidhaaf oppoositiidha. Kanaafuu T2Y walqixa T2 sign of theta 2 ta'a jechuudha. T2X ni si walqixa T2 cos of theta 2 ta'a jechuudha. Kanneen cuunfanii yeroo kaawwannu asiiti maal qabna? Foorsii qabna. Foorsii qabna kana malee X komponentii irraa Y komponentii irraas qabna jechuudha. Foorsii kana X komponentii irraas Y komponentii irraas qabna. Foorsonni kuni T1dha, T2 fi T3dha. T1 X komponentii irraa. X komponentii irraa T1 maal qabna? T1 cos of theta 1 qabna. T1 cos of theta. T1 cos of theta kallattii maalirra jiraa? Leeftii irra jiraa jechuudha. Kana wajjin faallaadha. Kanaaf iyyuu ishee leeftii irra jirtu kana negatiiva goona. T1 ni Y irraa immoo T1 Y walqixa T1 sign of theta 1. T1 sign of theta 1 dha jechuudha. T2 no X irraa X component irraa maal qabaa? T2X T2 cos theta 2. T2 cos theta 2 kun theta 1 dha. Kana jechuun egaa X irraa T2 ni isa kana qabaa kan achi deemu kana jechuudha. Y irraa achi ol kan deemu T2Y. T2Y no T2 sign of theta 2 jechuudha. T2 sign of theta 2. T3 ni immoo X komponentii irraa hin qabu. Isuma isa ilaalle dabarreedha. Y komponentii irraa immoo meeqa qabaa? MG qabaa. Minus MG. Achii gadi kan harkifamaa yeroo jechuudha. Minus MG yookaan minus weight. Akkuma kanaan dura ilaallee wantoonni hidhamanii rarra'anii jiranii maali jennee paartikilii at ikiwiliibiriyamii jenne. Yeroo kana paartikiliin at ikiwiliibiriyamii taanaan sabeeshin foorsiin walqixa 0 dha jenne. Yeroo kana sabeeshin foorsiin x aksii irrattis 0 dha. Sabeeshin foorsiin y aksii irrattis 0 dha. Kana gargaaramneetu gaa summation of forces x axis irratti kamtu jira? X axis warreen kanadha. Minus T1 cos theta 1 plus T2 cos theta 2 walqixa meeqaan? 0 jenna. Kana gaa asumaanii maal godhanna? Equation 1 keenya godhanna jechuudha. Equation 1 keenya godhanna. Kanatti aansee summation of FY. Summation of FY immoo warreen kanaa jechuudha. Kallattii Y yookaan Y komponentii irra warreen jiran. Isaanis T1 sign of theta 1 plus T2 sign of theta 2 kan biraa minus MG. Walqixa maal jennee? 0. Kana gaa maal godhanna? Equation 2 godhanna jechuudha. Equation 2 godhanna. Amma gaa cuunfinee fi equationoota kanaaf kanatti galchanii irraa jechuudha. Kana booda asii kana balleessinee
amma ga equation 1 irra tension 2 barbaruda fi kana gargaramna equation 1 kana irra negative t1 cos of theta 1 kana achide barfanna chu positive goni asitti ma nam fanne t2 cos of theta 2 amfanna walkita ishe kana negative goni achide barfanna t1 cos of theta 1 t2 qobatte mitachuf cos of theta 2 afra cos of theta 2 afra asi kanan balle fanna t2 walkita t1 times cos of theta 1 over cos of theta 2 kana kasgodanna t2 kenya gabama t2 kenya kana mitee jechuda kana gamal jenna equation 3 jedanna equation 1 kana ra equation 3 kana equation 3 kana yokan t2 kana ba equation 2 kesa yero geshal yokan equation 2 fa kesa equation 3 fa yero galchinu t1 yarganna normally t1 3 yarganna chu t1 sin of theta 1 plus t2 ba ka t2 she kana kalati man kana fi negation na chu kana biyu t1 cos of theta 1 over cos of theta 2 times sin of theta 2 mean kanina si balifanna sin of theta 2 kamna minus mg walkita 0 ega kana boda t1 sin of theta 1 plus t1 times cos of theta 1 t1 cos of theta 1 sin of theta 2 kun over cos of theta 2 minus mg walkita 0 kana boda me kana sasi balle fachu dande na chu kana yero lal kan yero ilalu sin of theta 2 over cos of theta 2 malta tan of theta 2 ta kana boda minus mg kana mo positive ko dice barfan kana boda t1 sin of theta 1 plus t1 cos theta 1 kun mo malte tan of theta 2 walkita minus kana positive gone mg t1 isi kamna t1 isi kamna lemman sanity common ida amaga kana si balle fenne t1 kan common fudanna t1 asi sin of theta 1 plus cos of theta 1 tan theta 2 walkita mg argana yechula amma moga t1 kana kobatte michu gamale chumale fira sin of theta 1 plus cos of theta 1 tan of theta 2 isuma kana fira yechu kana si isuma kana fira kana kana balle sina t1 ingu kobatta fechu amma mg over malcolm sin of theta 1 plus cos of theta 1 tan of theta 2 argani chula amma kagalati mani t1 yeske segeshe chula t1 yeske segeshna gabamati t1 ke argani t1 erga argani boda t1 argani ni baka kana geshani baka kana erga geshani boda t2 sin argani chu amma maltu mafi wanti nu mafi lakko sa baka bu fachu du mafi mafi t1 ni kita mg
MG meeqa qabna jenne MG ni weightii keenya wajjin wal qixa yookaan tension series wajjin wal qixa 122 niwutoonidha. 122 niwutoonidha irraa sine of theta 1. Sine of theta 1 meeqadha? Theta 1 37 idawu cos of theta 1. Theta 1 37 baayisu tan of theta 2. Theta 2 53. Egaa kana kaalkuleetarii fayyadamna jechuudha. Kaalkuleetarii fayyadamnee kanneen salphifnee kaana teenshin waaniin 73.4 niwutoonii argannaa jechuudha. Amma egaa teenshin waanii keenya akkasitti erga argannee booda teenshin waanii kana binnee bakka kana buufnee teenshin tuumoo argannaa jechuudha. Teenshin tuun immoo wal qixa teenshin waan 73.4 baayisu cos of theta 1. Cos of theta 1 in 37 irraa cos of theta 2 53. Kana egaa kaalkuleetarii keessanii salphifnee tiituun wal qixa 97.4 niwutoonii arganna jechuudha. Kan inni nu gaafate teenshin waanidha. Teenshin waan kunoodha. Kan biraa teenshin 2 fi teenshin 3 akka kanattiin argama jechuudha. Ani kanan hojjedhee kana suuta jedheetan jechuudha. Akka eenyuuf iyyuu galuuf akka nama kanaan durallee muuxannoo hin qabne kamiif iyyuu galuuf suuta jedheetanidha jechuudha kanan hojjedhe. Kuni baay'ee waan salphaadha. Akka kanattiin ni hojjetama. Gaaffileen akkasii yoo dhufanne akkasittiin hojjechuu ni danda'ama. Kanaaf iyyuu waan dhaggeeffattaniif waan hordoftaniif guddaa galatooma. Subscribe gochuun dagatiina, like godha, koomentii kennaa, waliin gahaa share godha. Viidiyoo qabanne kana kanuma irratti xumurreerra.